yeroo tokko tokko hojjettanis waan baay'ee gootanii isiniin darbu. Jireenya akka barbaaddanitti jireenyi akkasiin barbaaddanitti isiniin jiraatamu. Kanaafiyyuu biyya lafaa kanarraa wanti boqonnaa namaa kennu yoo jiraate du'a qofaadha. Anis amma guyyaa irraatti waan hojjedhee isin jibbisiisee isin gaddisiisee warri jirtan dhiifama naa godhaa. Anaa fi guyyaan har'aa guyyaa boqonnaa kootiiti. Yeroo gaarii qabaadhaa jechaan qabu bakka. Anaaf kun guyyaa dhumaati. Guyyaan boqonnaa koos har'adha. Isin jaalladha. Yeroo gaarii qaba. Booneen amma guyyaan boqonnaa koo har'aa dhiifama naaf godhaa. Warri natti muhattanii, warri natti aartanii, warri isin gaddisiisaa ture, warri qarshii keessanitti baasaa turtan, warri waa hedduutiin isin kisaaraa gashaa ture, hunda keessan dhiifamaa isiniin jette walumatti qabde dhiifama isin gaafatte. Mee isin eessatti argitanii dhiifama gaafattu? Warri kaleessa isheen guyyaan nagahee, addunyaan nagahee, addunyaa hin barbaadu isheen jennaan dafikaa warri jettanii mee har'a akkamitti dhaqxanii dhiifama gaafattu? Barreeffamni keessan sun illee achuma taa'a, jechi keessan sun illee achuma taa'a. Waan namaaf goote mo'ates guyyaa tokko hin abduu jechuudha. Waan namaaf hawwitu tokko kees guyyaa tokko akkuma namni sunitti addunyaa kanarraa darbe darbuuf jirta jechuudha. An dhugaa dubbachuu fi koomentii ishee kaleessa jala galee ilaale hundi keessan viidiyoo isheen kaleessa gadhiifte naannoo miiliyoona 7 akkamii ilaalame gaafa isheen addunyaarra jirtu yuutuubii ishee sabskraayibii naaf godhaa, tiktookii kiyya fooloo naaf godhaa yeroo isheen siniin jettu hundi keessa hin diddani. Har'a garuu miiliyoona meeqa ishee gashtanii jirtu jechuudha. Galatooma baga guddiftaniif waan hundumaa baga guddiftaniif kun rakkoo ta'eef miti. Mee ishiin agaamma dhiifama isin gaafattee jirti, isin immoo eessatti dhaqxanii dhiifama gaafattu? Warri afaan baalagee, warri afaan oqqeen mee amma eessatti dhaqxaniitu dhiifama gaafattu jechuudha. Warri afaan faltiin, warri afaan sareen mee isin amma akkamitti dhaqxanii dhiifama gaafattu? Dhiifamni isin gaafattan eessatti? Inni itti aanu baay'een keessan boonii anillee sitti aaneen dhufaa ka jettanii qoostanillee jirtu. Inshallah rabbiin afaan keessanitti isiniif haa guutu biraan hafiina. Warri akkas jechaa jiru warra akkamiiti beektanii? Warra yeroo booneen lubbuutiin jirtu boonii qeeqaa ture, arrabsaa ture, haamilee cabsaa ture. Har'a immoo bakka dhiifama gaafatu dhabee akkam godhanillee guyyaa lamaa booda si faana ya boonii warri jedhu kuni warra boonii jaalate isinitti hin fakkaatin. Warra bakka dhiifama ishee gaafatu dhabee gubatee maal godha intala kana eessatti dhiifama gaafadhaa? Hagana arrabsaa ture, hagana haamilee ishee cabsaa ture. Isheen dhiifama na gaafattee duute ani immoo eessatti dhiifama gaafa warra jedhee sammuu uf cinqaa jiru jechuudha. Warra akkasii hin beekna hunda keessan tokko keessan. An dhugaa dubbachuu fi du'a ishee irratti waa baay'ee haasamaa jira. Namoonni baay'een akkuma beektan keessaafuu nuti warri Oromoon karaa wal guddifnu caalaa karaa wal ajjeefnu akka barbaannu hundi keenya iyyuu beektu. Mucayyoon kun karaa feetes haa duutu, karaa abbaa manaa ishee haa ta'u, karaa barbaade haa ta'u, karaa addunyaa karaa waan fe'e haa ta'u, akkuma isin amma fakkeenyaa fi karaa gurbaa sanaallee jettanii irratti duuluu jirtan, akkuma Andaalam Gosaa hundi keessan itti duultanii galata rabbi har'a ga'ee jira. Yeroo tokko maal isiniin jechuu barbaada beektanii? Haqa nama kabaasu rabbi qofaadha. Intalli kun maaliin akka isheen duute, akkamitti akka isheen duute hunda keessaniif gala jedhee yaada. Garuu namoonni tokko akkanumatti akkuma jaamaa duudaa akkuma isa lubbuu nama jechuun nama tokko ergi du'ee ka'ee akkatti nama takka kaafee baddu baastu barbaaddatta osoo hin taane namni sun akka intala kanaa akka hin taane of eeggatta. Sii galee keessaafuu ijoolleen shamarraa sirriitti of eeggadha. Sirriitti of eeggadha. Nama jaalatta, namni isin jaalattanii isin jaalatamoo isintu jaalataa? Sii galee booneen maaliif akka isheen duute ifa namaa ta'a. Wattakka as qabnee achi qabnee as fakkeessine achaa fakkeessinu iyyuu malee akkaataa isheen duuteef maaliin akka isheen duute, maaliin akka isheen addunyaa kanarra dabarte intalli kun kan nyaattu kan dhugdu abdee osoo hin taane dura himachaa turteetti. Yeroo gaaffiif deebii sanaas immoo lamaan isaanii maal jedhanii akka isaan deebisan
hundi keenya iyyuu hin beeknaa jechuudha. Garuu immoo erga tokko du'e tokko irratti duuluun faayidaa isiniif hin qabu. Amma isin gara kamitti qajeeltanii gara abbaa manaa ishee qajeeltanii jechuudha. Kana jechuun innis maaf jiraata ishee waliin haa du'u akkas naaf fakkaata yaadni keessan. Haadha manaaf abbaa manaa gidduu kan jiru ka beeku Rabbi qofaadha. Immoo kan intala kanaa ifaa ifatti namaa gala. Sii galee nuti shamarranii bakkuma arginetti kufna. Waan hundumaan kuftuudha miti. Waan hundumaan kuftuudha. Sinii galee warra dhiira dafanii ofitti murteessan ka dafee ofitti murteessu waanuma hundumaa una. Mucayyoon kun waan hunda akka abbaan manaa ishee bitee fi ishee fi gammachiisaa ture miidiyaa kanarratti iftee himachaa turte. Hundi keessan beektu jaankoo kaayinaa godhee saayinaa godhee immoo viidiyoo sana keessatti maal hubattume yeroo abbaan manaa ishee sun juusiin sun immoo joosii jettan sun yeroo isheen abbaan manaa koo saayinaa godhe kananaa godhe yeroo isheen jettu haasoo isaan lamaan jiru giddurraa maal hubattan isin maal hubattu? Maal hubattu? Immoo warri koomentiis booneef toltaniif miti bar. Booneen kallattii feeteen haa duutu. Angala isin hojjedheera viidiyoo. Dhugaa Rabbi kallattii feeteen haa duutu. Abbaan fedhellee sababii ta'ee haa ajjeesu. Waan feetellee taate addunyaa kanarra haa dabartu. Garuu warri koomentii isin caalaa ka haamilee namaa cabsee nama ajjeesu hima hin jiru. Uummata summii. Dhugaa Rabbi. Uummata summii baqa. Summii harki ka barreessu summii. Kana jechuun nama milkaa'inni Rabbiin karaa itti cufee karaa heerumaas karaa abbaa manaas karaa jireenyaas kan Rabbi manatti dulloomsee karaa hundaan cufetu namatti deebi'ee hinaafa. Sii galee ilmi namaa kamuu waa ittiin si hinaafu nabu. Kan ati qabdu sana kan hin qabnetu jira. Sii galee booneen kun amma ka qabdu abbaa manaa ishee kana yeroo hedduu miidiyaa irratti fiddee faarsiti. Haa faarsitu iyyuu malee innis akka nama tokkotti hin faarsa. Agartanii jirtan hin faarsaa miira hin faarsa. Okay. Ani yeroo baay'ee Oromoo irratti duulu hin barbaadu sin jaaladhu. Dhugaa Rabbi isinitti. Maaliif har'a ta'u gurbaa kanatti duullee abbaan isaaniitti duuluu jiran. Isa kana godhee isa maalii ta'e isa kana ta'e isa kana godhee intala ishee tokkotti deebi'e waa hedduu haasoftani. Booneen kaleessa garuu yeroo finyoo fudhattee dhaabbattee ani baay'ee isin jaaladha. Dhiifama naaf godha. Guyyaan koo guyyaa har'aati. An deemee jira. Siniin jettee hamma gurbaatti dhaqxanii duultanii gurbaan sababii haa ta'u haa isu inni dantaa isaati. Hamma qixxanii isatti duultanii dhiisi yaa boone hin darba. Barri hin darba. Hundi hin darba. Maa jettanii koomentiin barreessina. Booneen viidiyoo sana maxxansitee kaateeyyuu ganama maxxansitee bar viidiyoo sana. Sii galee isin garuu dafika hin barfate karaan dudda qosiifaa ta'u karaan akkana siifaa ta'u yeroo baay'ee miidiyaa kanarratti feekii jiraachuu irra caala. An dhugaa Rabbi isinitti feekii jiraatta. Miidiyaan kun yoo si fayyadee feekiitti jiraata. Yoo si hin fayyadne immoo miidiyaa kanarraa gali. Dhugaa Rabbi isinitti hima. An amma booniin miidiyaa kanarratti dogoggora hin qabdu jechuu koomti. Dogoggora booneen qabdu maanni jireenya ishee miidiyaa kanarra fidu. Kana jechuun immoo namni narraa haa baratu itti fidde isheen. Sii galee jireenya ishee ka keessa darbaa turte namni narraa haa baratu. Namni yoo narraa barate cimina godhata jireenya isaa hiyyummaa sana keessatti nafu hin ka'a booda ilmi namaa kamuu hin darbaa fi akkatti isin gorsite. Garuu uummanni summiin akkatti hin fudhanne. Uummanni kun summii jennaan bofaa beeki. Bofti gaafa sitti marame bofti koo bar daddafee sin iddoo sitti maramee ka'ee si idda. An dhugaa Rabbi siin jira. Ani yeroo baay'ee namoota koomentii hin jiraami. Uummata jala deeme yeroo ilaalu irrifadha. Bakka nama sanaa bu'ee irrifadha. Dhugaa Rabbi isinitti hima. Maaliif koomentii namni tokko sii barreessu akka amma daftee kaatee of ajjeessu si taasisa. Kanaafuu warri haftan abbaan manaa keessan waan barbaade haa ta'u. Tokkoffaa nama isin jaalatu itti heeruma. Nama ofii jaalattanii abaluun sana kana akkas na saqqale akkas na godhe ka ati jettu caala ka inni akkasiin jedhutu caala. Ka itti heerumta illee adda baafadha. Tokko. Lammaffaan maal gootan beektanii gaafa heerumtan miidiyaa ati hojjettoo ta'e abbaa manaa kee fidiin miidiyaa kanarra haa galu miidiyaarra maal fuudha. Dur miidiyaarratti si fuudhe gaa'ila keellee dhiisi gashi miidiyaa kanarra. Jiraadhu manuma keetti. Akkuma haati kee abbaan kee mana keessa jiraatan jiraadhu illee mana keessa. Dhugaa Rabbi. Maaliif ree nama biyyuma Arabaa kana keessatti illee nama sangaraaca'ee qaraance'ee laguun irra dhaabbatee umurii isaa guutu asitti fixee qarshii barbaacha ala dhabee maseenee isatu deebi'ee si ilaala waan ta'eef jireenyi keessuun summii ta'a booda.
Sigale. Ummata qaraanca jira bar. Ummata qarshiif jecha biyya Arabaatti du'e jira bar dulloome. Ummanni akkasii immoo gaafa ija kee seene ka akkasiiti kasi ajjeesu. Ka qarshiif jecha asitti uume isa akkasiiti ka ija kee seenu. Indawum yeroo baay'ee namni booneef koomentii barreessu nama biyya keessa jiraatu biti beeka. Nama biyya Arabaa jiraatu hundi. Namni sheeqee qaawolu. Namni mucayyoo kana argaa jibbe ka jiru. Tokko ka distii miicaa oolu. Ka gaala jala fiigaa oolu. Ka hoolayyiin jala fiigaa oolu. Sigale. Kana dhibbaa beekuu qabdan. Booneen kallattii barbaadde aduutu. Booneen kallattii isheen duute nama ijaan argu miti. Nama sammuu qabu miti. Jaamaaf gala. Akkaataa kamiin akka duute. Naafillee naa gala. Ani battalumaan kaleessa yeroo isheen jecha viidiyoo ishee keessatti dubbatte. Anaan gaayillis nan gammachiisu. Jireenyis nan gammachiisu. Yeroo isheen jette maaliif akka isheen duute hin beeka. Dhugaa rabbi yeroo akkasiniin jiru jecha isheerra hin hubatamaa jechuudha. Namni tokko maaliif akka aariif ajjeesu hin hubatama. Walumaa galatti uummanni koomentii baga gammaddan isin. Isinumaan baga gammaddan.